ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yaadachiifni anil istiqaama, karaa Rabbii irra ziq ju'u waan ju'u irraa qabxii afur qaba. Tokko ka duraa istiqaamaa, inni lammaffaa sababaa istiqaamaa ittiin harkatan, inni sadaffaa faayidaa istiqaamaa, inni afraffaa khulaasatul istiqaamaa, matagala dubbii istiqaamaa, waliqqabaa dubbii waan ja'an waan dabreerra irra mataa waan qabattuu jechu. Inni afraffaa akkana taadha. Hoggaa istiqaamaa irraa dubbatamu, Haafiz Ibnu Hajar rahimahullah istiqaamaan akki jee: kinaa cibaaratun عن التمسك بكتاب الله فعلا وتركا، أو كما قال رحمه الله. استقامة jechuun diin Rabbii, amrii Rabbii qabaturraa dubbii fassaruudha je, hiikkaadhaa je, maanaa dubbii amrii Rabbii qabatuutii je, dhiisuu ta'uu, godhuu ta'uu. Godhi jennaan amrii Rabbiitiif hin godha, dhiisi jennaan amrii Rabbiitiif hin godha. Godhuu fi dhiisuu tana tara amrii Rabbiitiin godhuu kanaatu yusammaa istiqaamaa jaamaa. Ibnu Hajar abbaa Buluuqaa Fatul Baarii achirratti kana jaa. Kan Abdurrahmaan Saadi rahimahullah, istiqaamaa jechuun tamaamul istiqaamaa. فعل الخيرات، هاي تمام الاستقامة، معرفة الخير، معرفة الخير والاجتهاد في فعله، ومعرفة الشر والاجتهاد في تركه، أو كما قال رحمه الله. استقامة jechuun kheyrii beekuu, kheyrii eega beeyte dalaguu irra oolchuu keessatti humna kennu, hamtuu adda baafatu, hamtuu adda baafatte tana irraa fagaatuu keessatti humna kennu. Kana lamaan qabaatuutu kheyrii fi sharrii adda baafadhu, dalagaarra oolchidha. Walitti qabaan dubbii kasaadiin jiru akkana rahimahullah. Ibnul Qayyim akkiju: istiqaamaa jechuun tata'allaqu bil aqwaali wal af'aali wal ahwaali wan niyyaat. Istiqaamaan jechaa fi dalagaa, haala kee, niyaate. Haalli warra suluukaa biratti ka birooti, akkaataa aamaala quluubaa irraa arkamuuni ahwaala janiin. Madaariju Saalikiin Ibn al-Qayyim kaan akka biroo beeka, kaan akka biroo beeka. Ati kitti qabattu jecha kee keessatti, dalagaa kee keessatti, haala kee hunda keessatti, niyaa kee keessatti, hunda kee keessatti maal ta'uudha? Istiqaamaan kana hunda rarraatii je. Istiqaamaan ziqiidhaa reefu irra wal taane karaa Rabbii irra gad dhaabbatuudha, amrii Rabbii irra gad dhaabbatuudha jechuurra wal taane. Amrii Rabbii irra gad dhaabbatuun jedhamu kun jechaa fi dalagaa fi haalaa fi haala amala keetii fi niyaa kee hunda qabataa. Fal istiqaamatu fiihaa, kana keessatti ziqiin yaajee jedha. Kana keessa ziqiin hiikkaan isiidha. Wuquucuhaa qabadhu, siif dawaadha. Wuquucuhaa lillah wa billah wa alaa amrillah. Waan gootu kaniin eegareefuu sitti hime kana Rabbumaaf jecha godhu, ajaja Rabbiitiif jecha godhu. Ajaja Rabbiiti hoggaa jedhan shari'aadha, bidaa kan qabaatin jechuudha. Al-ikhlaas, afwan, laal, wuquucuhaa lillaahi wa billaahi wa alaa amrillah. Sadi: Rabbiif jecha tahuu, ajaja shari'aarra tahuu, Rabbiin gargaarsifataa haala taateewwan san argamsiisu. Wayyaa kanas ta'ee ta'e Rabbiin gargaarsifatuun naaf godhee fi boonaa fi ajaa'ibuu cimina ifii jalaa hambisu. Lallalla, meeshaa Rabbiiti. Ibaadaa gootu Rabbiif jecha goota. Ajaja Rabbiitiif jecha goota. Lalla, Rabbiif jecha, dantaa biroo keessaan qabdu. Xaa'atan lillaa kun tokko. Akkasuma ajaja Rabbiitii jettee goota. Waxyayni dheettaan. Rabbiin gargaarsifattee goota. Ifa ajaa'ibuun qabu jettaan. Kana sadeen irratti argamsiisuutu jara eegaree fuudhu jaama. Kalaamun jaami, jecha bal'aadha, nama keessa beekutti haajama. Naaf isinis akka keessa beeknu itti yaaduudha qabna. Tole, waan gootu Rabbiif jecha goota, diin irra goota, Rabbiin gargaarsifattee goota. Karaa kana guutuu qabattee irra jiraatuun keeyyu sammaa ziqii istiqaamaa ja'ama. Ibnul Qayyimii barba. Hayyee. Kaan irratti hoggaa deemte, Quraana keessatti Rabbiin keenya akki jedhe: Muhammadoo, fastaqim kamaa umirta waman taaba ma'aka walaa taxaw innahu bimaa ta'maluuna basiir. Ziq ji'ii akka ajajamtetti. Ajaja kana akkasi kenninetti, akkasi kennametti, ajajni akkasi kennametti irra ziq ji'i. Waman taaba ma'aka, sii fi warri si wajjin gara Rabbii deebi'elleen gad dhaabbadhaadha ta Rabbii irratti. Agartee? Gad dhaabbatuun kun laallaan ziqjiin hin jallatiniidha qaba meelli. Laallaan gama kaaniin hin roora'inii. Boo dubbiirra gad dhaabbadhu, afaan moo tokko haasa'i kaa janiin nama siyaasaatii fi nama dubbiin harkaa baddeen. Moo akkami? Haa sammana qorannatti adda baafattan. Hiikkaan ziqjii jiru kun hin jallatin, dubbiin maysiniidha. Shillaas hin godhiniidha. Kana hunda qabata. Walaa taxagaw, istiqaamaa dubbateeti. Laal, xughyaanni mujaawazatul haddi ka kana kan qabaatinii jechuudha jee dubbiin. Haa istiqaamaa diin Rabbii irra ziqjii Nabi Muhammaditti ajajee, warra Nabi Muhammad jala deeme hunda ajaje. Aayata kaan keessatti fastaqiimuu ilayhi wastaghfiruuhu wa waylun lil mushrikiin. Fastaqiimuu, ziqjaa qabadhaa, ilayhin fit tawajjuhi ilayhi, gara Rabbii gara garuu keessan kana keessatti. Hiigaa Islaam dhageessanii, gara Rabbii keessanii gara galuu keessan kana keessatti ziqjaa qaamaa qalbiin qabadhaa, irra turaadhaa, shillaas hin godhin, yeroo yeroodhaas hin godhin, haala amala mirqaanaatii fi haala amala biyyaatiis hin godhin, akka hawaasa nama wajjin deemaa miti, ibaadaa Rabbiitii hubadhu. Istiqaama. Hadiisa tokkotti asaabtichi tokko Nabi Muhammad dhufeeti sallallahu alaihi wasallama, nagaa rahmanni ergamaa Rabbi irratti haa jiraatu, asaabtichi kijeen Nabi Muhammadiin: qulli fil islaami qawlan laa as'alu ahadan ghayrak. Mee waan diini rarra'u keessa natti hin heddummeessin illee jedhan kaan. Laal, jechuma takka qofa ka waan guddaa wali qabatu. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah, kanatti hin heddummeessin jeen isa kana. Kun ikki jeen kaniin amma isin himuu deemu kun, mee waan diini rarra'u keessa waan bal'aa wali qabatu, waan bakkatti ilaallan bakka waa wali qabata, mee naa himii jeen. Qul aamantu billaahi summa istaqim, Rabbitti amane ji'i, Rabbitti amane ji'i, akkasuma ziq ji'i jee. Rabbitti amane ji'iin kun diinii bakka qabata. Humarraa nafu qabadhu. Iimaanni amala qaba. Namni waa dhugoomse dalagaan garsiisa. Laal, namni waan takka nin jaaladha ja'a, faallaa yoo dalage ni kijibdaa si beeyne yaniin. Rabbitti amanuun kun yulaazimul iimaan waa keessatti dabaafadhaa laal. Amma humarraa nan bifne nabiinii jechuu matatti qabatuun keenya dirqama. Humarraa nan bifne nabiin dirqama qabatu eega qabaatte, humarraa nan bifneen kunoo duuba ati akkasumas sii galee tanaafin adda baafadhaa jaaka. Akki jee diin kana ha bakkatti adda nafne naa himii jee, na bira jiraadha. Isinittiin haasa'u jira. Higa lallaal, diin kana ha bakka adda nan bifne bakka natti himii jee, bakkattiin qabadha. Haa bakka itti himee jettee qabattaati. Bakka itti himee jettee hogguu qabattu, Nabi Muhammad ee dhuga hime, ati hoo bakka sii galee duuba. Akkanaan baana kaa. Hay nagaa fayyaa tattaa'uun hin jirtu, ibaadaadha. Akkana jechuun qul aamantu billah, Rabbitti amanee ji'iin kun waan Rabbiin jaalatu jechaa dalagaa. Rabbii kana waan inni if wasafeen isa wasafta. Kitaaba Rabbiin buuse. Bakkatti lafaa oliin ka'a. Qul aamantu billah thumma istaqim. Kanarra ziqjii bakka tanatti arkamii. Qabatuu fi zalaalama irratti ta'u hanganuma laallalan. Bakka qabadhu fuutee asumaan hanga duuti si dhuftutti farran. Istiqaamaa maqaan isaa. Diin bakka qabatuu irraa gaafatee akka deebiseef. Akka qabadhaadhaa arra tanaatti yaa gorsa kana naaf kennanii jechuu Rabbiin keessirraa fedhaa beekan. Na kabaje Rabbiin kiyyaa beeke duubaati. Dhageessa, Rabbiin kiyya na kabajee ka amaanaa isaa naan ga'e if keessa ji. Yaa Rabbi, na dhageessisuu na kabajjee qooda keessa naa kaayis, isuma kadhadhu, ifuma keessatti. If bira jiraadhu. Yaa boo dantaan abbaaf kheyriidha jedhe. Mee if bira jiraadhu wayiifin jedhe. Kanarra deebi'ee sababaaleen istiqaamaan argamtuun qabxii 6. Tokko keessaa addu'aa, Rabbi kadhaadhaa jedha. Rabbi kadhaan kun fastahduuni, hadiisa Muslimii odeesse, hadiisa al-Qudsii jedhanii, fastahduuni ahdikum, qaceelloo narra barbaadaa isiniin qaceelchaa jecha Rabbiin. Ahaa, istiqaamaa Rabbirra barbaadaadhaa ni hirkattanii. Akkanaa dubbiin, ihdina siraata al-mustaqiim, Rabbirra barbaadii ni hirkattaa akkana jechuudha. Tokko qabxiin itti aantu al-mucaayashatu ma'a al-Qur'aan, Qur'aanaa wajji jiraatuu jedhanii, Qur'aanaa wajji jiraatuu. Qur'aana kanaan ikki jee: yaa ahlal kitaabi قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب وكثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Akkana buuse jechuu beekan. Rasuulli isinit dhufee jee, ergaan ifa baate. Kitaabni qad jaa'akum min Allaahi nuurun, dhugumat isinit dhufee jiraa Rabbirraa ifni, wa kitaabun mubiin, kitaabni ifa baate isinit dhufee jiraa je. Yahdii bihillaahu, kitaaba sanii Rabbiin ni qajeelchaa. Istiqaamaaf deemna beekan. Kitaaba sanii Rabbiin istiqaamaa ni kenneef keessa ji. Yahdii bihi, isaan ni qajeelchaa Allahan. Yahdii bihillaahu, kitaaba saniin ni qajeelcha gara karaa diriiraa ta'e, dukkanarraa ittiin isaan baasaa, karaa ziqjaa ta'e, karaa nagayaa, subula salaam jeeni bar. Karaan nagayaa kun ka jallina hin qabne hiiboo. Wa'anna haadaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uu. Guyyaa tokko taraarrii godheeti jedha. Laal, taraarrii godheeti, kun karaan bal'aan kun karaa Rabbiiti, xurreen xixiqqoon tun xurree sheeyxaanaati, akkasitti eeggadhaadha, karaa Rabbii gadi hin dhiisinaa jedhe. Amma waan irraa sii galuu qabu, ati if bira jiraadhu. Kitaaba kana qaraatiidhaa fi itti amanuu fi isa kabajuu fi amrii isaa kabajuu fi guddina Quraanaa beeytee qalbii teetirratti caalmayni kitaaba Rabbii akka kalaama Rabbii, akka Rabbiin hunda caalutti, Quraanni kun hunda caalaa akka beeytutti. Yaa waylak, lallal, niimaa Rabbiin sii kenne kana, zaattii isaa, wanni inni dubbatu, qaraatiin isaa, annaka tatakallamu ma'a rabbil aalamiin, Rabbii wajjin dubbatu jira, akka waan Rabbi irraa dhaggeeffattu kabajaan isaa si biratti. Laal, kun wali qabaa dubbiidha. Ilma wa amalan, Qur'aana waan jan kabaju, isa kanaa wajji jiraatu. Ganamaa galgala ni qaraataa, ruuxii teetii, meeshaa teetii, gariin meeshaa dalagaa lafa kaayeeti akkanuma dalaga bahuu barbaada kaju, khutbaan as dura dabree isin yaadachiisa duba. Haa, kun istiqaamaadha fidaa. Itti aansee sababaaleen istiqaamaan argamtuun ammas kheeyruma tana waan dhageesse dalagu. Wahuma dhageesse kana diini itti dalaguma kanaatu mataan isaa gassi dhaaba. Wal yaama jallaa famin sawaabil hasanati alhasanatu ba'daha, toltuu takka arra yoo dalayde ta birooti dalagi dalagi siin jetti jedha. Tanaaf haraaraa si fiddi jedha. Arra masjida irraa haftu boru hafi siin jetti jedha. Arra masjida dhuftu boodaas deebii siin jetti jedha. Kheyriin kheyrii yaamti, sharriin sharrii yaamti, seera qorannoo qalbiitii janiin jedhe. If beeku qaba namni kanumatti. Qaama keetirra waa beeku qabda. Waan barte kheyran wa sharran ni haraartaa fi haraaraa balaadhaa Rabbi haa cufu if keessatti akkasumatti qabadhuuti dubbiin tana ta'ummaas adda baafadhu. Mataan toltuu dalaguu tana irra turuu, akkuma dhageesseen gaarii dalaguun lafaa ka'uu keetii gassi dhaaba jechuu Quraana irra jira akki jee. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. إذن odoo waan dhagaanii dalaganii lakaana khayran lahum, silaa irra caala isaanii tahaa. Waan dhagaan dalagaarra oolchuu, ibaada diin kanamu silaa irra caala isaanii tahaa. Istiqaamaa keessatti ziqii arkatuudhaaf waan dhagaan diin irraa dalagaarra oolchuun isaaniif akkas tahaadha. Ahaa, ganamaa galgala Quraana qaraa, alaamana Quraana dhaggeeffadhaa, koottaa qaraa, koottaa baradhaa, diini dalagaa, sunnaa waajiba jabeessaa, kheyrii jechaa dalagaa. Keessaa gubbaa keetiin, qaamaa qalbii keetiin wahuma Rabbii jaalata jan guutuu akkanuma bakkumatti itti if kenni, akka nama bahar seenetti. Baardaa kuni beeytaami kheyrumaa haa taatu, kara feeteen na harkadhutti if qopheessi, istiqaamaa achiin dhabamin. Kana qabaatuun kee mataan isaa gad si dhaabaa. Silaa odoo diini dalaganii ziq ja'anii je'ee bar. Kanaa irra caalaa yaa Rabbi amma akkam goota seete kaati. Waa qadaa godhu, gaarii dalagi, hin qadeessin. Ow waqaanaan godhin. Ow hin baybaaqin. Ow gamesan godhin. Dhugana. Maaliif barbaachise? Akkasitti ziqiir kattaasiin nama caalaa nyaataa dhugaatii sii tahaa, dhaamsa Rabbii keenyaati. Baga nuu dhaame haaboo. Hibo. Hayyee, akkasuma ammas gabaabsee sababaalee istiqaamaa keessaa, waan istiqaamaan ittiin argamtu keessaa, mujaahadatu nafsi ma'al ikhlaasi lillah. Khayrii dalaguu, gaarii dalaguu keessatti humna godhu, Rabbiif jecha godhuu qabaatuu keetii wajjin. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Warreen gaarii dalaguu keessatti, jaalala teenya barbaaduu keessatti ka jajjabaatan, wallaahi nuti isaan qajeelchinaa karaalee keenya. Rabbiin warra toltuu dalaguu wajjin jiraa, gargaarsa isaaniiti. Toltuu dalaguu wajjin jiraa kana kaanitti وإن الله مع المخلصين, maanaa ikhlaasaatiif deemta. Hogga akka reefu jammara qabxii irra siimanii علامات على الطريق لمحمود المصري رحمه الله. Haa, Rabbiin warra ikhlaasaatii wajjin jiraa, warra waan godhu isaa ciigu. Hogguu mujaahadaa, waa'ee soomanaa, mistira ibaadaadhaa je'ee haasawni kun dabree jira, waa hunda ni qabattan jeeti. Warreen hogguu gaarii dalagu jecha tana isaanii goon, wallaahi isaaniif goona je bar, ni kakatee bar, ni kakatee bar. وإن الله tawkiidaa bar, Rabbiin isaanii wajjin jira. Akkanaa warra akkasiisan achitti harkan, achitti if barbaadi. Akkasuma ammas sababaalee istiqaamaa namaa laaffisu keessa الالتجاء إلى الله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Namni amrii Rabbii qabate, namni Rabbi qabate dhugumatti karaa diriiraa tahetti qajeelfamee jiraa je. Namni Rabbi qabate, namni diinsaa qabate, ka dura بحبل الله, diin Rabbiiti lallal. ومن يعتصم بالله, namni gara Rabbii irkate, namni Rabbiin tiifame, namni amrii Rabbii qabate, ati kana qabadhu. Inni maanaa tawakkulaatii fi iltijaa qaba. Hoggaa waa si dhufe, laal, dheefni kee gara Allah kana isaa godha, kun isa hundi amrii keetii gara isaa deemu. الافتقار إلى الله والتوكل عليه, iltijaa ajaa'aba dhageessa. Ati ki jettee qabattu, namni Rabbi qabate فقد هدي, dhuguma qaceelfamee, إلى صراط مستقيم, gama karaa diriiraa ta'e. Ahaa, istiqaamaa dharkata. Haa, Rabbi qabate istiqaamaa harkataan, Rabbi kadhattaan, gaarii jirjirfattaan, kheyrii keessatti Quraanaa wajji jiraattaadha, gaarii dalaguu keessatti ikhlaasaa fi mujaahada goota. Jarri dabre shanan kun, qabxiin shanan tun maal jechuudha? Sababaalee istiqaamaan ziqiin ittiin argamtu jechuudha. Wali qabaa sababaalee tana akka itti qabattu, wahuma diini jan dalagaa isii jabeessuunuu mataan isii sii kana diin kana keessa akka keessa gaffagaattu si godha. Guyyaa irraa guddataa oolta. عند أهل السنة والجماعة, na dhageessa, الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Gaarii dalaguudhaan iimaanni ni ida'ama, jabaataatti himte jechuudha. Siimu jirani beekan. Lallal, mismaarri lakka gadhawamuun jabaata hoggaa jan, lakka ibaadaa jabeessituuni guddataa deemtaa siin jedhe. Waqaanuma qofa dhiisi malee. Hayyee, akkana jechuudha. يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية, akkana jechuudha jan hiikkaan isaa. Faayidaan istiqaamaan qabdu kheyrii, lallal, duniyaa akhiraa qabaatu. Ibnu Teemiyaan ikki jeeyyan: إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لن يدخل جنة الآخرة. قالوا: وما هي؟ قال: إنها جنة الإيمان بالله. Duniyaa keessa jannataa jiraa je, qananii jiraa je. Na dhagaye, qananii jiraa je. Qananii jannata fakkaattu duniyaa keessa jira je. Qananii jannata fakkaattu san addunyaa keessa odoo jiruu namni hin seenin akhira seenuudhaan taa'uu je. Maali isiin sun silaa jennaan? Qananii Rabbitti amanuu hin qabdu jee jaan. Hayyee, qananii Rabbitti amanuu hin qabdu. Akkiyyaan aboo hogguu bare waa bareechan. Aboo way waa bal'inaa bargaa jannataa janii bar. Laallaan dhageessa. Duniyaan horii ufi jirru itti jirraa nu geessiiti. Sadaqadhaa hangana sadaqad ni hadhaa waa xiqquma. Abshir ifuma keessatti hin zannii tolaa. Akkiyyee na caqasi ismaani. Baarakallaahu fiik. Dhageessa. Nama kabajaa baga Rabbi si dhageessise. Mee Rabbiin akka faayidaa si dhorkuuf kadhu duuba ati. Hee wayi hin ta'in akkas, hin ta'in akkas. Laal akki jeejan akki waliin ji'u namni aadatti. Odoon waan kana himuu nama as hin jirretti kan waan himne je'eetiin teessuma tana sadaqadhuu bakka niyatte ni dhayxaa jechuu kiyya male. Torban guutuu ittuma hin baane, abshiir, mee Rabbi si haa gargaaru. Waan hin siin ji'u keessa akka waliin ji'u namni hin siin jee na bira jirta jeeti gaamma akki jee hogguu qananii faarsan bargaa qananii addunyaatti bargaa jannataa jedhan. La jannata qananiin janiin duniyaa keessatti qananiin jannata fakkaattu, qananiin jannata fakkaattu duniyarra hin jirtuu jee al'aarifuun, ulamaan islaamaa, warri Rabbi beeku, warri keessa dubbii beeku jechuu bar, qorattoota jechuu bar. Aarifuun akki jaan, warri keessa dubbii beeku akki jaan, na dhageessa, qananiin aakhiraa fakkaattu duniyaa keessa, jannanni jannata aakhiraa fakkaatu addunyaa keessa inuman jiruu, qananii warra Rabbitti amanee malee, qananii warra iimaanaa malee. Wal fakkaata jedha laallaan warra sharriitiin kiyye wala nuziiqannahum min al'azaabil adnaa, dilii isaan dalaganirraa waa xiqqisho qaanqee ramaxaa ichitti itti dhaqanii waa xiqqisho shafafii asinni xuyinaan jee bara. Laal, sharrii gizee dalayde alaamaa isii waa xiqqisho asin nama facaasa jedha. Kheyrii gizee dalayde alaamaa isii waa xiqqisho asin nama facaasa jedha. Akkata adda baafadhaa kaa diini kuni. Haasawa tokkicha kana waan hin bituun hin qabu anna biratti. Hoo waa meeqa sitti hima odoo aakhiraan dhayne akka waaqii haftu. Waa meeqa sitti hima, dubbiin Rabbiituun keessi dhugumaa qabu. Wanni nama adda godhe tanumaa bara. Kaan kunoo dhukkaa'ee, kaan kunoo akkan, kaan kanumaatti akkan itti raahaa jira. Mee usaa maaltu waa adda godhe moo biyya tana aalama kana Rabbiin laaqaadha godhe, hikmaa Rabbiin laaqaa godheef jeniin. An haasawa kana haasawuu hin kaane. Kana guyyaa birootii itti dhiisi, haya kiyya irratti hin deebi'a. Akkiyyaan qananiin qananii aakhiraadhaa fakkaattu duniyaa keessatti qananii warra Rabbi beekuuti, qananii warra iimaanaati. Ka Ibnu Teeymiyaan jiru kun kana. Tokko akki jee, warri mootota, mootonni bar silaa qananii barbaadanii bashannanaa bar. Yeey barana moo bokkanaa fi kan jirra fiif jenne jee, eey fiif jette, akki jee warri akkas jiru qabu, warri dubbiin irraa fakkaattu, warri dubbiin irraa bareeddu. Dubbii harkeeti waan namni barbaadu quba qabaami. Warri addunyaatii fi mootonni kun wanni barbaadan qananii addunyaa barbaadu jiranii ni beekanii akka jiraateeti kan laaleeti mi'aa Rabbi beekuudha, dhugaa diin kanaa. Kakuu waan birootti amane, ati Rabbitti amanuu kan akka Rabbiin hunda caalutti, ati Rabbitti amanuun kennaan teetuun hunda caalte as dura siin hin jenne. Hibo akka Rabbiin hunda caalutti maaltu hafe asii achi maal fidda? Akka Rabbiin hunda caalutti ati Rabbitti amanuu harkatuun kee kun waan harkatan hunda caala siin hin jenne. Meeshaan abbaatti hirkattee ni gatii isii ifitti himti siin hin jenne. Rabbitti amanuu waggaa jan maal seete? Warra beeku irraa hin siima akiyye kattaa'eeti. Laal, law arafa almuluuku wa abnaa'u almuluuki maa nahnu fiihi lajaadaluunaa bissuyuufi. Ayii moototaa fi laal ilmaan moototaa, warri qabeenyaa, warri qananii, warri wal fixu jiru kun bakka bal'inaa barbaada akka dhumu jiran silaa huyi hiikkaan dubbii akkasii bara. Odoo dubbiin bakka jirtu beekanii namni isaan fixan nuyi jedhe nurraa fudhatuudhaaf. Quban qaban malee kun kiyye jee bal'ina akka taa'eeti. Wallaahi in kaana ahlul jannati fi misli haadha innahum lafii na'iim. Ummaan jannataa ka Rabbiin himu sun waan nuti ammatti jirru kana yoo ka qabaatan ta'e ati ta birootiif oota. Qananiin nan amma asitti arkutu jannatuma san keessaa yoo jiraatte barni caalti jechuutti jiru. As duraas akkanumaan siin jee beeka ni yaadadhaa gara. Laal, qananummaan jannataa sun caaluu odoon tahin hin ajje. Yoo warrummaan sunuu waan nuti hirkanne kana ha harkatan taate. Alla wallaahi isin jedhee qananii isaanumaa itti jireenya. Ahaa. Akka wal dhabde kun istiqaamaa qabaatuutu cinqii addunyaa waan si dhukkeesse, sababni Rabbiin si dhukkeessuuf tiyyamaa laaffifteedha. Dubbiin keessan lola laffa iqaa si haa laffaasisu akka waan keessaan jettuuti dubbiin ni beekan. Nama irraa hin qabne bar ittichi darbanii figuuyyanii. Hiya sii galtii dubbiin. Kaan irra dhiisee beektu tolfadhu jaan. Si dhoorkee si hin dhoorkine waa tafakkuri mee wayiifiin siin jee, yaa nama na yaa nama kabajaa awwa rabbiyyi, mee waa tafakkuri jiruu teetan si hin dhoorkine sin gargaare fuudheetuma afaan itti beektu dabaafadhu jee. Dubbiin tun keessatti kan namarraa hin qabne godhe istighfaara hin godhinati. Maal maaluma akkasii godhe yaa wayya. Rabbiin kee as-samad hin nyaatu hin dhuguu jedha. Hin haajamu. Ati maa na dhoorkee malee wahuma san yoomiin harkadhaa malee. Wanni si dhoorkeef ati qorqoda waan kana jirtaa tanaa miti, ati karaarra hin jirtuudhaan sitti himu jira malee. Bara kan wal dhabde ati niyaa teetiin laga gamasii oolte, haajaan tee laga gamanaa jirtii, sababa sanii wal dhabdanii bara. Akkuma teenya shillaa gootu teetis taan olii gad facaasee tana gad facaasee waliin barbaaddadhu kaa deemi, maal dhabda hii. Hoggaa tana as fide tun daaga olii dhayxe. Hogguu ta daaga olii gad fide tun gadi kutte. Boqqolloo bishingaa oshoggoreedha. Dalagaa wanni ati dalaydu guyyaa rabbii si dheeysaatuman ooltu ijoolluma kubbaa dirree irra ari'aa oolu kan. Katti naqe nagarree malakul mawti duuba jira. Maaliif akka gallakkiseen siin jee, sababni dubbiidha ta rabbii laaffisuu duuba jira. Kana guyyaa birootiin hima. Amma kan inni himuu deemu kun kana hunda cinqii tana hunda lafa sirraa kaayaan siin jee. Yoo maal taate, yoo kana jabeessite istiqaamaa faayidatu hayaata xayyibaa jiraatuudha siin jedha. Falanuhyiyannahu hayaatan xayyibaa. Odoon si dubbadhuu bobbaa bakka biroo oolii gaffazalam ka waa takkaa kanaas hin qabatin ka sanittis hin bahin, rabbi bilaash sin godhiniin an kaayootiyya ati fidhiiftu si beeka duuba. Haya bakka jirtu if quba qabaadhu. Akkana irra deebi'ee faayidaan isaa duniyaa akhiratti raahaa arkatu. Warra istiqaamaa dubbateeti rabbiin lahumul bushraa fil hayaati duniyaa wa fil aakhira. Isaaniif gammachuu jira jiruu duniyaatii fi aakhira jedhan. Duniyaatti akka jiraata reefuun sitti himu jira. Irra mashaqqaan isiidhaa gizee duuti dhufte biyya biroo ka si oofan ka lafarra nama gangalchan ka gizee tan du'arraa dubbatan san dhageesse achitti abshir hin yaadin. Akka gaafa duniyaarra jirtu ta rabbii jabeessaa turte awoo hin hadiyyeeffamtu, abshir naman hin sodaatin nillee yaaddee kana isaan ja'ama jedha. Kun faayidaa istiqaamaati. Aqulu maa tasma'uun wa astaghfirullah al-azim min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafuur. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، laal خلاصة الاستقامة mata gala dubbii dabartee amma na jabaadhu sin dabrin ni qabattaa irratti fe'i. Kun eegalee kun qabxii sadi dhageessee kun kaafraffaa sani. Maal kaju خلاصة الاستقامة qaa'idaa shariifaa jeen, qaa'idaa bareedduu waan ziqii lubbuu teetii irratti hirkattuun Ibnul Qayyim Xariiqul Hijratayni wa Baabu Sa'aadatayni kitaaba kanarra kan Mawsuu'atu Fiqhil Quluub Littuwayjiri baaba istiqaamaa haa akki taatu gaamma asirratti istiqaamaa wanni arkamtu waa lamaa je, waa lamaan kana yaati na wajji kottu. Tokko ka duraa hifzul khawaaxir wa ishghaaluhaa bikhawaaxiril iimaan. Keessa kee yaada kee hasaassi na bira jiraadhuun eegalee boojuu wahiin dhoorku jiraa beeyte, akkanuma dhoorkuu ta rabbii irratti hogguu kophaa teessus haraam hin yaadin, hin dubbatin, ittiin akeekin, qalbii irras hin dhufin. Maali? Yasma'unii wa yaraanii, na dhagaya na arka, odoo rabbiin na arku laa na ulfaata ittiif hin danda'u. Odooma rabbiin na arku, wallaahi guddina isaatiin sii kakadhe, odoo rabbiin na arku an akkanaa fi akkanayyuu akkasii fi akkas dalaguu sanii fi san yaadu abalufaa garaa na gubee silaa qorichaan qotaaf laa arra waan akkasii akkasiitiin godhu arra sanii fi saniin juu deema boo wahuma isaan diini janii fi isaan waliin maarree fi maarree. Laal, namni kun harsama qushan qushur qaba. Qushan qushur lubbuun si dhuftuun tana guututti laal. Gaxaantii haala amala jecha dalagaa mimmaa maa laa ya'anii waan jedhan. Waan sin fayyanne, waan sin fakkaanne, waan Rabbiin hin jaalanne. Haqa Khaaliqaati, haqa makhluuqaati. Wali qabaa isaa bakkuma cufa karaan sin baasu jiin. Maali gaa? Allaahu Rabbiin na dhagaya, na arka, odoo Rabbiin na dhagahuu, na arkuu, la karaarraan bahu. Annin qaanfadha. Abadan. Asirra qabdii dhaabuu. Akkanumatti hifzul khawaaxir keessa kee hasaasii jechuudha khawaaxir jechuudha. Yaada qalbiirra si dhufu tiisuu jechuudha. Isa saniin ikki jeniin qabadhu gaanuma qabatta jeetiin haasawaa beekan. Maal jeniin badrii jeniin firii facaasuu jechuudha. Dura ooyruu gizee midhaan ganaa muraa dura firii facaasan. Yaada qalbiirra dhufu saniin firii facaasuu jeniin. Yaada kana hogguu jala deemte itti qotuu jeniin. Booda kaatee jechaa fi dalagaa fi yaadaa fi kana bira gizee dhufe mayre jeniin. Harkaa fi miilaa qaamaa gubbaa tanaan ol bahee taanaan muraan bahee muraan ga'e kara ooyruu jeniin. Booda maarreen maarree ta'ee jaan. Duruma ooyruun qotinii. Ah, laal haasawoo bareedaa kana gartee. Ulamuma akkan nasiyaa yaadanii ilmi as dhiyeessan tana akka bilaash godhee haa taa'ee. Waasii miti hin ta'in. Abshir lallal qabichitti. Maaliif akkas qabda? Kabajaa ta'ziiman lillah. Boo Rabbiin haqa numa qaba. Numa mala. Maaliif hin taane? Bar qalbuma tiyyaan yaadadha malee dhuguma Rabbiin kiyya na arkaa na dhagaa beeka. Baalagumuma dhiisii malee. Lalla. Hiiboo. Yoo Rabbiin si arguu maa akkas taate ja'an jedhan guyyaa qiyaamaa. Irra laafaa nama gara kee laaluu maa na goote ja'an jedhan gaafas. Lal takkaa qaanii akkanaa dhageesseeti. Lal takkaa qaanii akkasii dhageesseeti. Badii nama bira dalaguu fi nama fuuldura nama dalaguu wal dhabdii kamaa qaalahu Ahmad ibn Hanbal. Namni odoo yaadatuu beekuu dalage diliin isaa dachaa ni godhamtiif deema gizee akkasii inni. Namni akka qiyaafamaa jechuu isaati. Amma haya haasawa kana gabaabsuun barbaada. Akka namni qabatuun fedha. Akkamiin siin jee ka duraa. Yaada akka malee irraa qalbii qabuu sabab maal sababsattee Rabbi irraa qaanfatuu guddina Rabbii yaadatuu hayaa'uka min wa ijlaaluka lahu Rabbii kee guddisu isarraa qaanfatu akkamin na akka malee jiruu fi waan akka malee na haasawu na dhagaa Ibnul Qayyim Madaarijus Xariiqul Hijratain. Kitaaba sani. Haaya. Wa ishghaaluhaa bikhawaaxiril iimaan. Hogguu shanyii haraam hin facaasin siin jen shanyii barakaa facaasi jechuu. Rabbirra irkatuu, tafakkura fa'a, waan Rabbiin jaalatu, gara Rabbii tawbaa deebi'uu, waan du'a boodaa, uumaa Rabbii keessa tafakkuruu, ni'imaa Rabbii yaadatuu, haqa Rabbii eeydee, maaltu sirraa eegama, maaliin nama taataa, nagahuma uumamtee, maali gaa ati akkatti, meeshaa tee tana nagaha tolchi, nyaata gubbaan seenee jalaan bahu kana, Haro keellaa meeqa qoratamee bakka meeqa godhee akkasin lafaanii lafaanii bilaash kuduraadhaa bilaash sin dalayne Rabbii si dalage kana dalagaa isaa tan akkami bilaash hin laalte ifiin jee taa'ee kunoo waan akkanaa faadhaan shaakale quraana qare subhaanallah alhamdulillaahi qalbiin tun shingaadha jedha shingaa akkasin naanna'u san waan itti naqxu walii laallatta feetu qushaashatti naqi qushaasharraa naqatta feetu immoo midhaan kana bareechi qushaasha irraa tolchi itti naqadhu daqiiqaa bareedaa nyaataa ta'uu irraa naqatta ati waa tafakkuruuf uumamte haraam tafakkuruu maalaayaanii tafakkuruu dhiiftee waajibaa fi sunnaa fi kheyrii gaarii tafakkuruu waliif laallatta. Waa tafakkuruu kana irra uumamte jecha kan Ibnul Qayyimii beekan. Shingaadha kasiin jiru kun fawaa'ida Ibnul Qayyimi. Waan irraa naqattu akka adda beeytu nama waan nyaatu harkan waan inni gabbaasu waan inni gattaa'uun gaafatan aboo maal yaadu jirtan booda waan dalaguu teessu adda if baafatta. Yaa Allah akkana taate dubbiin. Taakka qaayidaa takka qaayidaan lammaffaadha waan ittiin istiqaamaan arkamtu keessa. Sidqu ta'ahhubi liliqaa'illaah dhugumaan Rabbi qunnamuudhaaf qophaa'uu tolfannaa. Laal laal mee dubbii lallaaffisuu fi yaada lallaafaa si keessa jiru kana firraa haxaa'i mee akkana ji asaabtichi tokko jihaada yaana jennaan jihaada yaana jennaan Shittoo as naa kennaa jee shittoo facaafate shittoo nama du'e godhan odoo fayyaa qabu. Irraa dhufte dhugaadhaan deemuu deema inni. Aboo shittoo murannoo ta nama du'e facaasan fi facaasi ibaadaa akkasi godhin maati. Bukaarii odeesse. Namicha shittoo fi godheen baanaa beekan. Qissaa shittoo fi godhuutiin baanaa beekan. He? Ee. Dalagaa takka bakka guddoodhaan dhaquu gizee deeman ni tolchan ni bareechan. Laal dhageessee du'aafiin laal waan ati gartu kana du'aafiin dalagaa salaataan amma salaatuu deemu kana du'aafiin qopheesse. Allahu akbar tadhakkar fi salaatika almawta du'a salli salaata muwaddi lachuu hadiisa nabiiti hasan. Salaata dhaammannaa ka tana booda nin salaataa quba hin qabne salaatii. Shittoo du'aafi facaasee jihaada dhaqe Saabit ibnu Qeeysi achi ruuhii dhabee dhiirtii isin barsiifte san. Maanaa hadiisaatii bar. Ijoollee basbaassaa waan himtu hin beekne jala hin laalinaa. Hadiisni kun Bukaarii odeessee kana qabadhummaa. Hee? Walaloon haraami warra jeen baana basbaassaan afaan jara kaanitti ajaa jechuudha. Hayyee amma haya as deebi'e kottu. Saabit sanii bar inni. Kanii namsi himu kun isa sanii bar. Hakaza an wujuuhina likay nudaariba alqawma ehey maqi karaa irraa asii achi jee jeboo ni garsiifna dhiira. Kana bar. Amma murannoo ibaadaa ta'e keessatti. Murannoo ibaadaa tee keessatti ati, Ani waanin itti jiru kana du'aafiin qopheesse. Guyyaa har'aa yoo oolte torban guutuu dalagataa oolte sadaqadhu mee wayiifin je fixe waa xiqqumaan naaf. Waa xiqqumaan naaf. Bilaash manan godhin. Ha irra deebi. Kun lamaan laqabxii lamaan sitti himee bara. Yaada qalbii keetii tiisuu taakka. Dhugaadhaan ibaadaaf qophaa'uu. Jecha dalagaa kee guutuu waan qabduu maal jettee dalayda? Yaa akii Ati si bira dubbiin shillaa an waanin itti jiru kana wallaahi guyyaa na dhiqan saniifin qopheeyse jecha dalagaa waan diinirraa guutuu isaa ij'alil mawta bayna aynayka du'a ija tee lamaan idduu kaayi akkasi oofi. Dhugumaan tun sirraa dhufuu taakka irraan si deebuu jiraa beekadhu. Dhugaa fakkeenya namticha shittoo dibateetiin hime beekadhu. Taakka. Yaada qalbii keetii keessa eeguu lama. Eeguu baatte taanaan shingaa akkanaa fi akkana dubbii akkasi adda baafatta. Qophaahuu sidqu ta'ahubi kana abbaan kitaaba sanii akki godhu mawsu'atu fiqhil qulub dhaloota haaraya jeen. Dhugaan aakhiraaf qophaahuu dhabuun kee akka nama garaa haadhaa keessa jiruu si godha jedhe. Dhugaan qophaa'uu dhabuu. Namni garaa haadhaa keessa jiru gidaara addunyaa arkuu isa dhoorke jechuudha jedhe. Haasawni kun naafi isiniifi bira. Ahaa. Hoggaa dhugumaan aakhiraaf qophaa'e akka nama dhalateeti eegachii as ba'e bal'ina kana arke. Dhaloota dhugaa dhaloota qabatamaa dhalatuu yoo feete yaada aakhiraa kana qixa sirriitiin qabatuun kee maal si godhe gaa amma? Hee? Akka nama bakka dhiphoo san keessa achi taa'ee yoo addunyaa laala jee arkuu hin danda'u. Hee? Akka nama bal'ina wahuma arkuu qabuu amma arge. Gaafa murannoo sahaabticha sanit dalayde wahuma arkuu qabduuhu agarte. Shahawaataa fi ishtighaalli waan biroo akkasi gidaara sitti fi sii fi aakhiraa iddu sii fi Rabbii kee iddutti amma mee huccuu tana ol qabii waan san duuba jiru akkasi garte jeeti. Akka nama akkasiiti. Dhaloota haarawa dhalatuu yoo feete murannoo haaraya muradhuu. Ah. Haya yaa Rabbi akka namaa galtu sumaa godha silaa. Itti aansee siraat Rabbiin wahyii diin kana Qur'aanaa hadiisa Rabbiin dubbate kana siraat aakhiraatti fakkeessu jedha. Kun amma irraan jira moo irran jiru si jechisiisa. Tanaan na fardiidha itti if qopheessi. Sossooyi bakka jirtu laal akkaan siin jee. Qur'aanaa hadiisa kanaan Qur'aana salaata keessatti faatihaa ihdina siraaxal mustaqiim kun Qur'aana hadiisa laal. Karaa diriiraa ta'e nu qajeelchi yaa Rabbi jechuudha. Haaya. Ati karaa diriiraa ta'e siraaxa jenneen bar quraanaa hin jenne hadiisaa hin jenne diin kana baannaa beekadhu. Kanarra jiraatuu kee kana haala laman laalta. Shillaa godhuu suuta waan diini jedhan suuta dalaguu keetiin shillaa godhuu keetiis namni asitti kheyrii waan jedhan shillaa godhu. Siraaxirra guyyaa qiyaamaa namni gizee dabru akka humna dalagaa isaanii ta addunyaatiin dabraa jedhan akka gaafa duniyaa irra jiru. Namni asitti diin shillaa godhu siraax duuyda jahannam dildila jahannam gubbaa jiru san qallaa akka shiggiree qallaa akka rifeensaa isa sanirra Akkuma gizee diin kanarra deemu shillaa godhutti ibidda san gubbaa Rabbiin shillaa isa godha jee. Siraax siraaxi qiyaafta jee. Warri kheyrii dalaguu keessa jerjerfatu ibidda san gubbaan turu achi gubbatti hin qixaaxamu. Liphuu ijaa akka qilleensaa kaan akka kalbarqi, akka hangaasuu, kaan akka qilleensaa, kaan farda gaala akkaan deemu gabbuusu jira sadarka gaxooftaa beeka. Kaan akka nama miilaan deemu, kaan akka nama shorroquu, kaan booda nama garii ifaan itti dhaamaa gizee takka takka isaa billiqu, kaan kaachumaan itti dhaamu gubbarraa gaffinnee beeka. Akka kheyri jerjeruuni achirra wassaabiquuna ilal kheyraat, warri gaarii dalaguu keessa jerjerfatan isaanumaatu jannata seenuu keessattis nama duraa goota fiddee quraana kana. Siraaxun bisiraax amma if tafakkurtaa bar amma gana naan nama gaarii jettee akka lubbuun tee sin shawwanne kopha duutee isa. Wallaahi guyyaa si awwaalan janaazaa tee nama beeku rabbi malee hin beektu. Laal hubadhu santurra si fardi ni dheereysanii tanaan asin dubbii bilaashin godhin fixeetiin jira. Laal akkan jedhe dhageesse, guyyaa duuti dhufatte san bakka ni dheereysanii waan jirtu. Laal laal mee naa liqeessi arjoomi, rabbiin arja jaalata. Akkaan siin jedhe na bira jiraadhu. Siraaxiin qiyaasii maal tahuu keessatti. Kheyrii dalaydu tana shillaa godhuu keetiin achirra shillaa si godhaa rabbiin takka. Gariin numa dalagaa kokombalu qaba shaawaa fi shubaa jedhanii laal. Laalla shaawaa fi shubaa jedhanii. Siraax kana bitaa mirga isaa jallaan. Jambatee siraax jedhan. Bitaa mirga siraax. Hokkoo jiraa jedhan. Hokkoon tun garii namaa ni qorrofti jedhan. Garii namaa ni folotti jedhan. Dhawanii bashaysuu ni beeytaami. Garii namaa ni kombolchiti jedhan. Garii namaa ni korrootti jedhan. Kun karra xiqqaati beekan. Kaan qabdee gadhiifti jedhan. Kaan ni kombolchiti jedhan. Hokkoo tan achirraa gadi hin butan. Asitti bara hallayyaa tana buusuu deemanii beekan. Aha, siraaxii kennine reefuu hin hojii jiran. Siraaxii kenniteeti namni siraax rabbii quraanaa hadiisa irra isaa jiru kan. Awoon ajjabduudha, rabbii isinii haa laaffisu, akkan godhuun qabu asii achi ganaa. Na dhageessaami. Siraax irra keesseeti achirra hogguu jirtu kana hogguu dubbiin shaawaa fi shubaa lubbuun nama harkaa bahuun ni jira fa'a. Na yaadadhu. Lalla lubbuun nama harkaa bahuudhaa jira. Akkanaa fi akkanaa jira. Laal karaarraa daddabuu istiqaamaa jechuun ziqii jenne reefu. Hin dabin gamaa gamanan jin bitaa achi kenniif. Siraax sanirra bitaa mirga hokkoo jira reefuu naafuuti. Namni kun gariin isaa kashaawaa fi shubaa lubbuun isaa isa gatantarsitu jira, diin kanarraa bitaa mirga kukkufuudha fedha. Hanga soomanaan ga'u faa maal jenne maali? Kukkufu fedhayyi akkuma shaawaa fi shubaa fedhinnaan ta'e diin rabbiirraa, amrii rabbiirraa, waan rabbiin jaalaturraa si kukkuffiftu sanitti wanni asi si bubbuttu sun hokkoo ibidda gubba si bubbuttu sani takkittii tanaan himuu deema lallallan. Wanni asitti waan rabbiirraa si bubbutu sun hokkoo ibidda gubba nama bubbuttu sani. Akka achi gubbatti hin bubbutamne qarree gubbaa sii deemu heeyi. Akka achi gubbatti hin bubbutamne asumatti waan amrii rabbiirraa si bubbutu sitti hin dhiisin. Ati bubbutamaa taanaan sani gariin namaa qubaa hin qabu sun himbiliidhaa hubadhummaas tafsiiraa jala deemtaa beekadhu. Mizaanatti kennu jirtaa beekadhu. Siraaxun bisiraax akki Ibnul Qayyim dubbii akkuma abbaan godhu godha rabbiini, wamaa rabbuka bidhallaamin lil abiid, wallaahi rabbiin kee gabricha isaa zallamaan taane miidhaan taane quraana kana qara'e rahimahullah dhugaa isaati. Asirra deemtee irraan jira woo irraan jiru waan hunda qabadha laaltaniin sitti himu tana qabadhu. Aboo irraan jira moo irraan jiru istiqaama. Asitti akkanaa fi akkana yoo jan achitti akkasii fi akkas nama godha. Ahaa, wanni asitti gamaa gamana laallaan reeq reeq asin na godhu kun achitti akkas nama godha. Inumaa mata galee si harkaa lafa buunaan keessa buuta. Hogguu deemtu shillaa goote taanaan achi gubban rabbi shillaa si godha. Eheey, siraaxiin qiyaasii dhaamsa walii galaati. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، واخر دعوتي ان الحمد لله رب العالمين. اقم الصلاه.